isi yeroo baay'ee waan ani guyyaa viidiyoo jedhu hin ta'uu isiniin jedhee sagalee kiyya milikkitadha kaawwadha. Sagalee kiyya milikkitadha. yuutuubiin kiyya akka hannaa ta'ellee hin dagatina. Achii booda mistira hundaa umarratti ni agartani. Hundumaa kanan jalqaba isiniin jee umarratti ni agartanii jechuudha. Waliigallee sababiinsaa intala kanani gaafa duruma hundi keessa maal jettan hordoftoonni Sa'idoo hundi dhugaa rabbii koongiraa Sa'idoo koongiraa jettani hawwiyyee jettan hundi keessa tokkoon keessa wal taasifamna. Har'a immoo Sa'idoo jala seentanii saree haga iqaa Sumayyaan geessu haga maaliin taatachuu jirtan intala kanaa jechuudha. Gaafa duraa maaf aarsitani har'a maa aarsitani hin ta'u afaanuma dura faarsitanii faarsaa xawal waalle dhugaa rabbii hordoftoonni Sa'idoo hundi xawal waalle maa dura faarsitani dura maa faarsitani har'a moo maaf akka isheen aarsu ati haga iqaa Sumayyaan geessu haga maaliin geessu maa jettani gaafa dura ani viidiyoo hojjedhe gaafuma Sa'idoon intala kana gaafuma isheen aandi jettee uftee bakka bashannana wayii tokko moo bakka wayii eessa ta'u qabii ganna gadhiisetti an isheenuma hoqqata itti Sa'idoo koo itti wayyootti akkuma isheen taatu walisa wala angaasa maal jedhe viidiyoo intalli kun ayyuu lammaffaadha isiniin jedhe inda'um ayyuuyyuu xiqqoo wayyaa isiniin jedhe viidiyoo isin hojjedhenan lakki haannaa ati hin beektu ati inda'um hinaaffaasi qabate annaan jedhefaa jira ani asii biyya arabaatti galee Sa'idootti heerumuu jedhamu akkasitti amma kun har'ammoo deebitanii harkuma kaleessa barreesseen har'ammoo deebitanii intarraa ukkee kaasuu jala qabdan maa dura na diddannaa na hubachuu maa diddan dura ani ko asii achi beeka niitii abbaa manaaf taatu asuma achi beeka ijaan ishee beeka intalli kun gaafuma dura ufte ani takkuma bare gaafa dura ani maal jedhe Roozaatu Sa'idoof ta'a isiniin jedhe Roozaatu Sa'idoof ta'a isiniin jedhe umarrattoo gaafa Roozaan lammaffaa hadaraa kee Sa'idoo sitti deebi'ettummoo maal isiniin jedhe Roozaan abadaan Sa'idoof hin taatu isiniin jedhe maaliifi deemtee dubbii funaannatti deebitee ufte yeroo duraa miskiina nama gaariidha lammaffaa irratti garuu gorsaan deebitee ufte walumaa galatti waan mucayyoon kun haadha jette agartanii jirtani Sa'idootiin suuraa Sumayyaa manaa baasii gatii suuraa mucaa manaa baasii waan hundumaa manaa baasii gatiidha haadha manaa siitaatu akkasumatti beekta gamatti hin beekta ani dhugaa dubbachuuf intala kana wajjin Sa'idoon ji'a tokko yoo jiraate ji'a tokko isa iyyuu ji'a tokko yoo wal caqacaqanii wal aarsanii osoo waan fi wal godhanii ji'a tokko jiraatu isa iyyuu bakka torbee lama jiraatan torbee lama bichaa hafama adda ba'uuf maaliif intaloon ofirroodha nama Sa'idoof taatu miti jalqaba shamarri keenya warri Sa'idootti heerumuuf karoorsaa jirtan yookaas immoo warri Sa'idootti heerumuu amma tokko qophaa'a intalli kun amma baati intala kana Sa'idoon guyyaa tokko iyyuu bushuusin kana beekadha warri qophaa'uu jirtan waan beektanii deemtan isin Sa'idoom argitanii Sa'idoon jaalala beekaa Sa'idoon maallaqa qaba jettanii Sa'idoon waliin fiiguu osoo hin taane Sa'idoon suni nama akkamii barbaadaa jedha yaada Sa'idoo sanaaf Sa'idoon tokkoffaa dubartii qalbii qabdu barbaada lammaffaa dubartii ijoollee isaa jaalattu barbaada sadaffaa dubartii maqaa Sumayyaan dhahin jettu barbaada haadha manaasaa waan ta'eef hin deeffata umarratti isin har'a utaaltan kun lafa isin naqee ishuma deeffata kanan dagatina sababiinsa jarrima walitti deebi'ani uusuu akka maal gootani Sumayyaaf Sa'idoo waggaa dhibbatoo jiraattani hima walitti deebi'an umarratti maaliif Sa'idootti osoo akka maal gootanii kan akka Sumayyaan argatu Sa'idoon haadha manaa isaa jalqabaati isaaf isi waan feetan jechuu dandeessan nuti har'a Sumayyaa waan feene jennee arrabsuu dandeenya inni garuu noo hin argatu akka ishee haadha ijoollee isaatii haadha manaa isaa jalqabaati hinumaayyuu mucayyoon kun ishee kana miti otuma Roozaa taateeyyuu isheen kunillee kini intaluma titiisa kana jibbeen gaafa jeefte dhugaa rabbii jibbeen bargaama jeefte maa isheen kun ishee akkamitti ishee ilaalan ishee kana miti ishee tuqusee kana miti ishee tussee wayii akka isheen geessu dhugaa rabbii ishee kana miti Roozaa uma ishee qaama hundaan guutuu joborraqxittii dubartii deemsa toltu dubbattu toltu lafti biraan bareedu mukti biraan bareedu Roozaa uma akka malee jaalannu sana otoo ishee ya Sa'idoo suuraa Sumayyaa achirraa buusi caccabsi jettee hin jibbina Roozaa uma sana ishee kana isa ishee tussee kana tukusee moddoo isheetii baateen beekan ishee kana miti kun niitiin taatu bar gara michitti kun niitiin taatu niitii Sa'idoo taati kun niitii eenyu taati beektu niitii eenyu taati eenyu maqaansaa murtii guutoo beektani ka Facebook irraa yaa'u isaaf taati yookaan isa yookaan oosheef taati
isinii galee maaliif akkas jeemoo yoo isinii galuu baate koomenti jalatti naa barreessa. Innaa Roozaa shumti kabajamtuun suniyyuu otoo Sa'iidootti heerumtee yaa Sa'iidoo suuraa Sumayyaa caccabsii jette kan inni yaadannoof kaate haadha manaa isaaf ijoollee isaa hin eeyyamnu. Never ever hin eeyyamnu, eenyumaaf hin eeyyamnu, nama akkas jedhu hin eeyyamnu bakka. Maaliif inni isin caalaa haadha manaa amma fuudhaa jiru caalaa Sumayyaa wajjin yaadaan jiraachaa jira. Jaalala isaa ammallee yaadaan waliin dhamdhamachaa jira yaadaan. Siigalee isin warra qaamaan bira jiru manna Sumayyaa irraa fagoo jirtu sana wayyaa fi akkam. Dhugaa rabbi hinumaayyuu kan achirraa fuudhuu caccabsi indee hin fokkatti maaliidha fokkattee isaaf bareedduudha barra. Unuu fokkachuu dandeessi Sumayyaa. Kun immoo bareeda isa kamtu. Ani yeroo tokko shamarri keenya Sa'iidootti deemaa galaa gaafa isiniin jiru itti galtanii kaatanii immoo ani warra akkasii itti galaa hin jenne. Gaafa Sa'iidoo araba fuudhuuf jiru ani ijoolleen keenya maa itti heerumuu diddanii kasiniin jee warra akka kanaa miti. Fakkeenyaaf akka Beezaas miti. Kan akka hin taane Tukusee kanaas miti. Kan akka Ayyuus miti. Tokko eenyu Sa'iidoon? Bakka warra akkasii miti ka Sa'iidoof ta'u. Otoo ta'e osoo akka yaada keenya ta'e Roozaa ture. Nuun milkoofne. Silaa Roozaa ture. Garuu nuun milkoofne. Indeewum osoo ganaa itti heerumtee Roozaan hin barbaannu. Dhugaa rabbi baay'een keessan maal jettanii warri Sa'iidoo Roozaa haa fuudhu jettan laayikii godha jechuu jirtanii viidiyoo Sa'iidoo jalatti. Osuma fuudheellee jireenya hin taatuufi yoo akka isheen Sa'iidoo ajjeeftu haala mijeessuufi jirtani. Dhugaa rabbi Sumayyaa walii galtee Sa'iidoo akka isheen qullaa buustu haala mijeessitanii warri Roozaan Sa'iidoo haa fuudhu warri jettan laayikii godhi warri jettanii Sa'iidoo itti ergitanii kaatanii akka isheen immoo Sumayyaa wajjiniin paantii Sa'iidoo illee nambistu mucayyoon. Roozaan suni waan namni jedhe gooti waan ta'eef Sumayyaa waan takka mana keessatti nambisiini paantii isaallee caammaa isaallee surree isaallee fidiyoo isheen jette hartee geessiti Roozaan keessan fonjoqqaan keessan maal beekaa miti achuma guurratee toga garuma namni kootu jedhee Roozaan. Roozaan illee gara yaattis Roozaan keessan achi guura gara Sumayyaatti kanaafu warri Roozaa haafu laayikii go'aaytani laayikiin keessan gadaa badu qilatti gadaa namu laayikiin keessan maalti godha Roozaa fuudhe Roozaan ikkoo hudduu Sumayyaa jala fiigaa olti maalti godha hin fuudhu Roozaa hin ta'u hin taatuufi warri itti erguu jirtan seeraan deema. Roozaan dura taatiifi malee amman taatuuf ergi Sumayyaatti michoomte hin taatuufi maa isin akkamitti haadha manaa namaaf taatu akkamitti wallaaltu jedhaani bar. Intalli kun amma sarratanya Sa'iidoo iyyuu hin taatu maaliif mana Sa'iidoo jeeqti waan ta'eef kun intaloon xinnoon kun hin taatu dhugaa rabbi hin taatu maali kun bakka Sa'iidoo koo akkasii godhee akkasina godhee wayyaan ani halkan uffadheera wayyaa akkasii naa bitee mucayyoon gaafa oftu maraachaa ofte bar. Har'ammoo inumaayyuu Sa'iidoon lafatti cabsuu hiise otoo mataa ishee irratti cabseerate xuruu ture suuricha. Mataa ishee irratti gadi cabsuu hiise. Dhugaa rabbi osoo mataa ishee irratti cabseerate innaa Sa'iidoo fi rabbi dubartii beektuu itti haa qabu. Dhugaa rabbi baay'ee takka garaa nama nyaata. Ammallee dubartiin Sa'iidoof baatee hin jirtu. Dhugaa dubbachuuf rabbumaan Sumayyaa wajjiniin walitti isaan haa deebisu. Ani hawwiin koo kanuma ergi Roozaati ani Sa'iidoof dubartiin baati jedheellee hin yaadu garuu hojiin rabbiin beekamu rabbiin dubartii beektuu gaarii itti haa qabu yoo ta'uu baate immoo rabbumaan Sumayyaa wajjin walitti isaan haa deebisu malee warri Roozaa haa fuudhu jettanii isin sammuun keessan likkeen jiru galagashaati taa'aa ka'aa ilaala maaliif Roozaan hiriyyaa Sumayyaa baay'ee Sumayyaa jaalatti waan ta'eef ammas immoo Sumayyaa jala waan fiigduuf kun immoo miidhaa Sa'iidoo irraan gahaa jechuudha. Sa'iidoof illee beekuu qabdanii malee akkanumatti warra akkas jettan laayikii godha hin ta'u hin fuudhu Roozaa hin fuudhu. Osuma fuudheeyyuu hin salphachuuf yoo ta'e malee jireenyaaf miti. Roozaan gara Sumayyaati waan taateef achumatti obbolummaa isaanii itti hafuufan malee fuudhin jedhina. Kun immoo rabbi yeroo gabaabaa keessatti haa oofu intala kana Sa'iidoo bira hin taatu. Inumaayyuu suuraa haadha manaa isaa fi suuraa jammuudhaa isaa inni akka malee jaalatu akkam bareeddi akka fokkatti yaadatu akkasitti jechuun oddootti wal qeeqnus qabna oddootti wal hin qeeqnes qabna sii galee kanaaf haga Sumayyaa miti haga dhiqaa Sumayyaa hin geessu dhugaa dubbachuuf yoo ta'e
haga haadha manaa isaa maa waan feete hin taane Sumayyaan. Hundi keessan osoo wal geessan isa iddootti heerumtan haga Sumayyaan geessuufi namni takka haga Sumayyaan ga'uufi dhugaa rabbi isinitti himu. Kanaafuu warri itti heerumtan kabaja keessan eeggadha. Suuraa haadha manaa kee caccabsi, suuraa ijoollee kee caccabsi na dabbaree warri jettan ittiin heerumina baqa. Dhugaa rabbii kanuma baga caccabse Sa'iidoo mataa isheerratti gaddaakuu diddee dhugaa rabbii.